Yeroon sun egaa baay'ee hamaa ture. Kana duukaa wal qabatee qormaanni yeroo sana isin mudate maalidha? Amallis badaa maqaan Yesuus si kadhannaa yeroo kamiyyuu ari'atamaaf qorumsarra bilisa ta'ee jiraatu. Yesuus sana qoruun dabala. Dhaamsa gabaabaa qabatanii ture duratti. Haala badhaadhamanii waliin naannessuu qaba. Dargaggoota kanaa fi waa'ee keessan jalqabuma sodaachuudhaa fi akkasii qopheessitan filadheera. Akkuma barsiisaan jedhanii Yordaanoos Amsaalaa jiru. Kan inni dhaladhee Shaambuu kana keessatti ganda duwwaa tokko barii dhaloota koo bara 1965 Amajjii 9 Xinqatadha. Kanaaf Yordaanos naan jedhamee jechuudha. Asitti malee yeroo muraasaaf maatii hojjettoota mootummaa waan turanii fi jijjiirraa hojiidhaan godinuma kana keessa aanaa biraa sadarkaa ijoollummaatti turreerra kanuma gaafata. Eshi, ulfaadhaa. Haala akkamii keessattidha gara gooftaa kan dhuftan? Jalqaba gaafa gooftaa argattan meeshaa yaadachiisaatii akkamitti gara gooftaa dhuftan? Isheen baay'ee seenaa guddaa fi bal'aa qaba. Akkuma beekamu namni baay'een, dhaloonni amma baay'een jiran manuma gooftaatti dhalatanii guddatu. Maatiin Ortodoksii ture. Ani immoo kiffoomuun ture Ortodoksitti jechuudha. Kiffoomuun sadarkaa Ortodoksii keessatti wanni mataasaa qaba, caasaa mataasaa. Kana irratti jirru Onkololeessa 27 madaalaalanii abboonni naanna'ee yennaa seenu mistira ilaallee daaqonii ta'uudhaaf otoo qophaa'aa jiru Phaaphaasiin yoggus Naqamteetii dhufa. Ani Fulbaana 17 naannoo sa'aatii 6tti Gooftaa Yesuus Kiristoos na argate. Galanni isaaf haa ta'u. Yeroon sun egaa baay'ee hamaa ture. Ortodoksii yoo deemnee iyyuu, kifoon yoo taane iyyuu, naamusni qabnu bareedaan turre. Yakka garaagaraa keessa of gashee magaala gadhiisuudhaaf yeroo itti yaalaa turedha. Gooftaan kan inni amane gaafa masqalaati. Gaafa damaraa ida deemee warra sirban nan lola. Damaraa jigsaa buleeni safara keenya ishee gidduu irratti jigsuuf gaafa deemu jaarsi eegaa bulan tokko jiru karaa maskootii taa'anii balbala isaanii isaan iyyaninnaan dhiisee hin deemne. Ibsaas gubuu didee giddii kadhata beekaan gubee achisin ta'ee gaafuma sana nyaachuun isaa bakkeetti beektu achisa jiru nyaachuun dhuguu na jibbisiise. Sa'aatii naannoo 6:05tti akkas yookaan 20 yerootti hiriyyaan keenya tokko gooftaa malee quba dhibee isaa kuffisuu qaba. Hiriyoota isaa hundumaa irra deemeeti pheenxeen ta'ee pheenxeen taatanii jedha ture. Warri kaan arrabsanii ergu ani akkasumas nan aare. Mikniyaatuu ani isa dura macaafa qulqulluu mana keenya jira. Obboleessi haadha koo gooftaa qaba. Dhugaa naan bahanii sababni isaa amaloota ani yaraa jedhaman baay'ee hamaa jedhaman qaba waan ta'eef yoo amanee kana nurratti raawwachiisuu danda'a, kana ta'uu danda'a jedhu. Ani immoo amanuu innaan barbaadu dursee egaa itti inni amalu siif dhiyaadee inni tokko immoo inni siif dhiyaadee jedha. Waaqeffannaa gargara waan ta'eef namni 5, 10 guutan magaala kana yaaddoo waan qabanii wanneedha. Sa'aatii 6 irratti mana dana naannoo Qaanaa Zagariidha. Mana obbo Nagariitti obboleessi bira saba kan bareedamu jira. Obboleessa sana duukaa deemee gooftaa malee gaafa sana barumsa fayyinaa hunda ishee baradhee bitee galee. Gaafa tokko xumurama. Eshi, maatii keessa keessa hojii jalqaba fudhatte. Obboleessi jaarsa koo, obboleessi harmee koo nama biratti guddata akkuma keenyatti inni dursee bara 79 amanee ani Fulbaana 17 naannoo sa'aatii 6 bara 1992 amane. Egaa anan jechuu barbaadeetis jalqaba ijoollee keessaa yookaan maatii keessaa yoo dhufanii yeroo isaa yeroo rakkisaa waan ta'eef tarii kana duukaa wal qabatee qormaanni yeroo sana isin mudate maalidha? Akka gooftaa amantanii ari'atamni jiru haala akkamiin dandeessanii? Mee isin duubatti deebi'aatii yeroo gooftaa fudhatan sana irraa qabee qormaanni jiru kan ture. Gaafuma gooftaa amanuuf deemuuf jedhu faazarii ofitti waamee bakka ani pheenxee ta'uufin jedhe. Pheenxee ta'uu qaba. Qoy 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 haadha kee duukaa mari'adhu jedhee iddoo ibsaa. bu'an iddoo dawwaa sana jiru waame. Mucaatii kan jiru dhageessaa jennaan isheen waan naa godhaa jedhee gaafata ammas itti yaadde maatii beektu waggaatti wanta nuti hambitu waan ta'eef dabalata barbaade jedhanii. Natti biyyi naannoo jechaa dhuftee lakki isaan xiqqoo kottu kottu maal jennaan ishee jedhee deemanii xinnoo isaa onnee cimaa qabu jechaa yeroo waliin miidhanis fedhii qabanii maal jennaan fedhee ta'uu fedhaan isatti tollaan dhimma isaa ta'e. Achi booda kanumaan dhimma jedhamne ayyaanonni ture karaa maatii otoo hin ta'in dhugaa dubbachuudhaaf maatiin keenya Ortodoksii yoo ta'an iyyuu dhibbaan irratti geessisanii jiru. Garuu rakkoon cimaan kan ture maala karaa bakkeeti. Obbolootaaf jedhee garuu ani bakkee buleera nan bula. Nyaata malees nan tura. Maaliif obboloota koo taa'inaa jiru. Warri ari'ataman jiru muraasni isaanii dhiisee deemee nyaachuun waan namatti ulfaatuuf isaanii dhiisee deemuu mana buluu isaanii dhiisee mana buluu waan namatti ulfaatuuf isaaniif jecha waan tokko keessan darba. Maatiin yoo qopheessan yoo jedhan ari'atamni ture hamaa ture nu ulfaata akka hunda keenya yeroo sitti baay'ina keenya yeroo sitti garuu karaa maatii nagaa ture barbaade. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Ilaa kan ifa ta'uu qabu paastarri yoo deemu nama yeroo jalqabaa founderii keessa jiru kan magaalaa kanaatti naannoo bakka waldaa kanaa beeksisaa beeku jechuudha. Gaggeessaa waldaadha. Kanaaf wanta baay'een isin bira jira. Ari'atamni kiristaanotaa mootummaa Maatewos kan ammaa keessa dabartan wantoota yaadatan kaasuu dandeessu yeroo sun iddoo baay'ee rakkisaa waan ta'eef guutummaa amatti ari'atamni kiristaanaa magaalaa kana keessatti yeroo isin argan sun maal fakkaata? Hawaasa biraas haa ta'u, maatii biraa haa ta'u, mootummaa biraa haa ta'u, wanti dhiibbaa fi jira jechuudha. Dhiibbaan cimaa ture. Dhiibbaan cimaadha tokko karaa Ortodoksii dawwiirra dhaabatanii iddoo bilbila dhaabatanii maqaa namoota muraasaa waamu biyya kan rakkisanii fi saba irraa kaachisaa kan jiranii fi magaala keessatti immoo akkuma nama waaqii duwwaa namatti qabu yeroo sana loudness tokko kan yeroo hundumaa irraanfanne barsiisaadha. Wanni isaan beekanii feetee gaafa leeta suurreedha. Na beekamee buqqeera baay'ee. Kanaaf mootummaan qabate rukutaa reebaa waan jedhanii fi iyyatanis namni namaa dubbatu hin jiru. Especially obboloonni Ortodoksii ta'anii gocha hamaa hamaa baay'ee godhaniiru. Ogummaan baay'ee adda ture. Ogummaan adda mana barumsaatti, magaala keessatti, hawaasa keessatti rakkisaa ture. Haa ta'u malee hunda isaa yaadachuuf kaasuuf yeroo kan gaafatu yoo ta'e iyyuu booda waa tokko toosinii kaasee ari'atamni yeroo tokko keessumaa hammaatee dhufe obboloota dubaraa tursiisuu kan jedhutti murteeffannee namoota muraasa jirra. Sana keessatti obboloota sana nu rakkisaniidha. Egaa kana booda inni gargaara isa hin amanne of deebisne amannes badaa turre waggaa lamaanidha. Warra nama rukutuu barbaadan ofii keenya seerri nurraan deebisu taanaan nuti deebisna seerritti galee deemnee maagara ijaarsaa bitanii kaa'an jiru. Jaartiin boqota hoteela qabu maqaa waamu. Caccabsinee isaan nu barbaadu warri nu mormanii nunis ulee keenya cabsanii magaalaa keessa deemne sana booda ofirraa deebisne gaafas kan nama lama miidhaman nu keessaa tokko Hirmiyaas jedhama. Isaan lamaan gaafa wal qabatanii inni gooftaa qabu sun Hirmiyaas hin jennu maqaa Yesuus jedhee gooftaan naa. Naannoo baay'ee baay'ee cimaa ture. Inni tokko namni akka keenyatti nurratti ramadamaniiru. Inni tokko immoo jechaadha. Baay'ee kan si ajaa'ibu bara sana afurtama cimaa nurratti gaggeessaa turan. Economically ifi lubbuudhaan amma kan jiran carraa argatanii nama lama qofaa dargaggoota keessa. Akkaataa kanaan ofirraa deebisnee nan yaadadhaa gaafa nuti ishii nu gameenya bakka bahuu galuu gaafa rakkoo ta'u fatherii inni sodaatee kanatti waraanii fi umurii keenya waan ta'eef ofirraa deebisee. Isa dura Qaammee 3 Fulbaana Qaammee 3 201983tti seenaa gabaa keessatti haadha mucaa darbeete. Bakka nu rakkisanii namas rakkisanii jennaan otoo warra eegumti jaartiin tokko dhufanii mucaan isaanii miidhamanii suni duubatti naa qabanii ajjeesuuf jedhanii yookiis naa tole akkaataa kanaan ofirraa deebisnee gaaffi achi booda jara sana yakka ta'uu danda'a waan ta'eef dhimmi kun gara seeraatti deebi'anii gadhiisanii ariifatanii ture garuu Wangeelaa Taarikuu beektu. Guyyaa guyyaatti information bal'inaan gabaasa akkam taate harkaa eenyuuf qammasee waan ta'eef inni dhufee caamaatti isheedhanii hin beekanii waan ta'eef wangeelaa inni Taarikuu asirratti utaalee dhufee yaada caalaa ishee keessa inni raafamuu obboleessa keenya dabaluu jabeessaa kaadha duraa jira. Waan baay'ee keessa darbamu namni xiqqoodha ari'atamu jiru garuu humnaa ol ture jechuu barbaadeen akka hawaasaatti akka mana amantaa akka mootummaatti dhiibbaan jiru hammaataa ture. Waaqayyo gooftaan isin eebbisu mee jecha xinnoodha kiristaanummaa sanaa fi kiristaanummaa ammaa akkamitti madaaltu gatii kaffaluu irratti keessumaatii waan xinnoodhaan yeroo sana kolaachuun jira isa raawwatan dhaloonni waan irraa. Kiristaanummaan yeroo kamiyyuu ari'atamaaf qorumsarraa bilisa ta'ee jiraatu bara kamiyyuu jechuudha. Bara isaatti yeroo isaatti bifa adda addaa qaba. Namni har'a akka yeroo sana maasiidhaan miti ari'atamni jiru. Namoota tokko tokko garuu gaafa gaafannu ari'atama walii irraa hamaa kan ta'e keessa kan jiraatan jiru. Kanaaf ari'atamni wangeelaa duukaa wal qabatee haxinnaatu sabaa jedhus. Akka hawaasaattis hin ta'in akka mana amantaattis hin ta'in malee hinuma qaba jechuudha. Ammas keessaa yoo gaafanne namni baay'een kan faarsuu fi kan galateeffatu rakkoo hamaa keessa ta'e kan jiru ni jira. Haa ta'u malee of kennuu duukaa gaafa wal qabsiisnee ilaallu qorumsi rakkoon mataa isaatii baay'ee akka kadhannu nu godha. Kadhannaan tokko tokko kadhachuu barbaadne otoo hin ta'in waan rakkanneef kadhata. Amma immoo gaafa ilaallu waan tokko tokko abjuu yaraa akka taanaan otoo kadhatee yoo bulee na ajjeesisa jedhee otoo hin jilbeeffatin ni rafa. Waan tokko tokko maaltu laaffisa yoo jenne bilisummaan amma jiru maalli amma jiru nu dagachiisa. Kanaaf jireenya kiristaanummaa yoo jiru duukaa wal qabsiisnee gaafa ilaallu ari'atamni qorumsi yeroo akka walii galaatti jiruu fi bilisummaan amma akka walii galaatti jiru mataa isaatiin dhiibbaa mataa isaa qaba malee qorumsa ala kan jiraatu addunyaa isaa guddatus hin jiraatu jedhee yaada. Qorumsi akka bara isaati. Wanti jireenya keessa keessatti ammaatti yaadatan mudannoo gaddisiisu isa ta'u naannoo gammachiisu tokko malee yaadataniiti. Jira kan gammachiisu waan tokko tokko bitanii magala kan gammadan ta'e kan gadda ta'e waan baay'ee kan wal qabatee waa hedduun jira. Sana keessa kan natti tolu keessaa tajaajilaaf yeroo tan deemee bineensi karaa ciisee dadhabee yeroo bineensi nama namaasise bineensi asii ol fiiga ani asii ol fiiga akkaataa kan wal baqanii wal wareerre jechuudha. Cifachuu irra ciisee karaa qixxaa'uma guyyaa of gargaaraa ilaalu malee gararraan iddoo tokko kamisaa kaasnee hamma sanbata dafiyoo ganamaa jijjiirama nyaataa boqqolloo isa gurguddaa tokko Ameerikaa immoo akka jijjiirraa nyaataa isa nyaannee sa'aatii alaa akka qaban qofa kamisa galgalaa kaasnee hanga dafiyoo ganamaatti na jimaata sa'aatii 6 irratti obboleessisuuni kamisa afur tajaajilee aadaa kan tajaajile jimaata ganama sitti dhufeenna ani kanatti dhufee wanta jennee hedduu jira obboleessa na duukaa nyaata nuuf waan ta'eef bishaan jedhee bishaan gaafatee dhugaa innaan bakka dura nyaata waan jedhaniif bishaan nu gaafate ishee bishaan gaafannaan xaasaadhaan dhufee akka ammaa xaasaa martiidhaan nu fidate. Ka'ee dhugeenyaan kan ammaa miti xinnoo ture dhuguufee miillaan walitti iddoo ciisneetti lafa ciisneerra. Achitti ani fuudhee dhugeeni bakka dhuguu barbaadu siif haa ta'u jedhee dhugee deemee gaafa xaasan ittis dhugamaa ittis hojjetamaa waan hundumaa. Sana booda gara lama kursii gaafa gaara bakka qabatu buna dhufe, sukkaara immoo ashaboo immoo duwwaa jedhamu yookiis buna duwwaa ashaboo immoo duwwaadhaan jedhama. Inni hin dandeenye, lakkisi wajjinaan isaaf ijaarratti dabalataa jira. Egaa kamisa halkan guutuu irratti tajaajilee kutaa 2, jimaatas ani tajaajilee sa'a 6 booda walitti wal akka dhagahamee inni jettee lafee nyaata hin qabu jennee eegnu, ammas sunti dhufee jechuudha. Ani nan galaa, maal jennaan sagantaa qabamee galaa, sagantaa qabamaa jennaan bakki sagantaa qabamee jedhu haa galuu seeraan jedhee, maali sagantaa si qabsiise jennaan hin galu. Maal jennaan sagantaa qabate inni galee, amma dafee wal namaatti waa jedhee, obboleessi tokko immoo jedhee badee kangaaroo kophee bitatee 85,000 namatti bitanneerra, kan koo kangaaroo biyya kangaaroodha. Kangaaroo 2 3,500 natti fakkaata yeroo hin beeku, yookiin 85 gatii guddaadha. Waldaa fagoo miti, asuma Jibbeetti ramadamnee naannoo Miika'eel immoo baay'ee Miika'eel Jibbee kadaamaatti olii Miika'eel jira fakkaata. Ani deemee maal jennaan iccitii qoraa qabi baay'ee keessatti kana kaasii, caammaan koo kun yoo cite waldaan naan bittu. Akkaataan itti bitee immoo argiteetta, beekta waan ta'eef hin deemu. Waakoo isa irraa olii sa'aatii 11tti gaafa ka'u gannadhaa irraa roobee dibbee cicciteera. Yookiis karaa mirkaan baramte bokkaan cimaa roobee, ani nan kufa nan ka'a, lolaan isa fayyada. Lolaan keessa nan kufa nan ka'a, hafuu danda'u. Lama keenya barattoota baay'ee yeroo jireenya kan eebbisiisa. Achitti gaafan mana sana ga'uuf jedhu akkuma inni jedhu kopheen koo lachan wal gadhiisee sooliin na tattafe, gogaan na tattafe. Ayi, maal argee malee caammaa koo simaa wanni maqee wanni hidda kutatee hin dhufeenna hidda lafa dukkanaa maasariyaa isaa hiikee soolii fi gogaasaa walitti hidhee mana sana nan galee, uffata ijoollee jiru ijoolleen dargaggoonni narraa baasanii astaayilii haatanii uffadhee tajaajilee dhufe. Obboleessi sun gaafa kaasan kaasuun kollee wal gaafa adaraa maqaa kun kaasan seenaa isaa jijjiiree Waaqayyo har'a isa bakkee jira. Wantoonni hedduu jiru. Gabaabumatti kan wal gaafachuu Waaqayyo isin eebbisu, gatii guddaa kaffaltaniitu. Dargaggummaa kiristaanummaa akkamitti ibsitu? Bara dargaggummaa keessan keessa kiristaanummaa akka hojjetan waan ta'eef, yeroo sana dargaggoota ammaafis fakkeenya kan ta'e dargaggummaa kiristaanummaa akkamitti adeemsisan barbaaduudha. Daqiiqaa muraasa ishee kan. Dargaggummaan yeroo hin banne baay'ee yeroo itti fayyadamuu dandeenyu. በተለይ kiristaanotaaf biyya lafaas baay'ee kan irratti xiyyeeffattu siyaasa isaatiidha. Bartee amala adda addaa dargaggeessa barbaada. Keessumaa immoo wangeela keessatti yookaan kiristaanummaa keessatti kiristaanni nu fayyadamu boorsaa kadhata jira. Baay'een nama jireenya har'a as keessa jirtan dargaggoonni umriin keenya gara kan jennu ta'uu danda'a. Inni har'a jiraatan garuu isa kaleessaa. Boorsaan har'a hojjetan kiristaanummaa keessatti jireenya bultoo isaanii haa ta'u, jireenya hafuura isaanii haa ta'u, yeroo itti boorsaan hojjetanidha. Kanaaf namni dargaggeessa gaafa jedhamu har'a irratti boorsaa hojjetachaa akka jiru yaaduu qaba. Gabaabaa kan gabaabsu. Muuxannoo keessan nuti dandeessu yeroo dargaggummaa keessan kan itti dabarsitan waldaa kiristaanaa keessatti, dargaggummaan waan baay'ee waan qabuu fi dhaloonni ammaas waan baay'ee irraa waan ta'eef. Dargaggummaa keenya keessatti yeroo keessattis dabarsineerra. Dargaggummaa keessattis dabarsineerra. Dogoggora gaafa jennu ija jabina akka ammaa kana dhugaa dubbachuudhaaf waan tokko tokko wanni godhamu garuu maala wal faana deemuu yookiis dogoggora cimaa wal faana deemuu inni gatitti wal qabata waan biraa, inni wal hamata waan biraa. Kana duukaa wal qabatee namni namatti gufate namni eeggannoo guddaatu godhama. Kanaaf yeroo sana kan itti fayyadamne keessaa tokko soomuudhaaf, sagaduudhaaf, barachuudhaaf baay'ee itti. Itti fayyadamneerra dhugaa jechuudha. Kan isin jedhu keessaa tokko obboleessa tokko amma doktariidha. Medical directoriidha. Finfinnee keessatti iddoo buufata maal bakka fayyaa tokko irratti torbee 2 soomachuun salphaa. Torbee 2 sana gidduutti bassoo gurgurame yookaan bishaan siinii tokko kan inni beekamu. Eegumsa waaqaati malee normaalii sirrii miti akkaataa kanatti. Fayyaadhaaf rakkoo uumeera. Kana godhaas kan jedhu jira. Soomanii sagadanii guyyaa 40 soomanii sagadanii nuti guyyaa 2 dadhabna akka jedhu kan goona. Miidhaa fuula irratti yoo qabaates jireenya hafuura keenyaaf nu fayyadeera. Kanaaf jireenya hafuura duukaa wal qabatee gara biraa kan nu fayyade dhagahuuf sodaachuu qaba. Dhugaa dubbannee wal dhagahuun, wal sodaachuun, wal kabajuun, keessumaa immoo saba tokkotti maqaa Waaqayyoo kan kaane. Even maatiin illee waan kan mirga keenyati. Maatiin immoo dirqama isaanii kan ta'e jedhu, kanaaf maatiin gidduu hin gaafannu. Sababni isaa sababa kootti gooftaa hadheeffatu ta'e naa jedhamee sodaatama jechuudha. Maatiin tokko tokko yookaan baay'inaan kanaan godhe yoo wal falmanii guyyaa tokko yoo wal moosisan malee hin godhan. Kana gochuudhaan immoo gooftaa kufuu akka hin taane kan jedhu sodaa qabna. Inni guddaan kan itti fayyadamaa turre jireenya hafuura keenyaaf, jireenya barumsa keenyaaf dhugaa yoo dubbanne keessumaa amantaa keessatti iddoo guddaa kennama. Karaa mana barumsaas maqaa Waaqayyoo arrabsa jedhamee waan yaadamu eeggannoon taasifama. Waaqayyo guddaa sana eebbisu. Paartii gosa irraa ta'e bakka baay'ee isin bira jira, daqiiqaa 30 kennameera. Kanaaf daqiiqaa 3 keessatti wanta gabaabaa sagantaa Yesuus Kiristoos isiniif maalidha? Yesuus Kiristoos ibsuun baay'ee ulfaata. Yesuus maal keenya jennee jireenya nu laatee uumee ibsinu ala Yesuus Kiristoos kanaaf waan hunda kooti. Waan hunda kooti gabaabaa jireenya samiifis jireenya lafaafis waan hunda kooti. Yesuus waan hundumaa kee. Mee harka keessan rukutaa Waaqayyoon galateeffadhaa. Dhaamsa gabaabaa waan jettan yoo qabaatte. Dhaamsa gabaabaa keessumaa as kan jiru dargaggoonni jira. Sadarkaa dargaggoota fidan hirmaachuudhaaf kan jirtan haadholii, abbootiin, ga'eessonni jirtu. Bara kana keessatti kaleessaa yennaa yaadnu har'a dhaabannee boru nu yaaddessuu qaba. Nu yaaddessuu qaba yennaa isin jedhu sodaannee daboomnee duubatti haa ilaallu jechuu otoo hin ta'in, jireenya keenya caalmaatti cimnee yoo deemuudhaa baanne hattummaan biyya lafaa fi tooftaan seexanaa cimaa deema. Bara isaa keessatti of jijjiiraa deema waan ta'eef bara of jijjiiruu fi teekinooloojii fi hattummaa of jijjiiruu keessatti nu immoo gooftaa duukaa maxxana keenya cimsuudhaan, kadhata keenyaaf sagalee Waaqayyoo barachuudhaaf yeroo hundumaa of kennuu keenya cimsaa hin deemne malee seexanni daa'ima sin kan jedhu hin tuffatu. Dargaggeessa duwwaatti si wajabu, jaartii dhaseetee bira darbatu. Hunda jireenya irraa adda baasu waan ta'eef kaayyoon isaa nu immoo kana baatee cimnee jiraachuu of jabeessuun irraa eegamu jedha, eebbifama.